amma yeroo tanatti fedhii nama dhuunfaa fedhii nama jaalalaarra ala baane Johartuutu Oromoof gaarii moo Abiyyi waan jechuudha. Maaliif jennaan sila argaa jirra waan deemaa jiru. Arraan tana dibbeen tumamaa jirtus dibbeen aduu kaayamtee tumamuufis oowifamaa jirtus ka guyyaa sanbata xiqqaas deemuu kuni ka deemaa jiru kanutillee qaama qalbiin eegaa jiru jechuudha. Maaliif jennaan namoota hedduutu challenge nu godhee namoota hedduutu nu muufate akkamiin maqaa namaa balleessitanii namni faannoo fi wayyaanee fi shaabiyaa hojii dhaabbate hin jiru jechuudhaan ijoolleen hedduu wacaa jirti. So amma dhugaan ifiifuu dhiibbattee ifiifuu funyaan hin baatee dubbachaa jirti jechuudha. Namuu ragaa argaa jirtan jechuudha amma waan as deemaa jiru. So amma gaa ta duraan duraa akkuma obboleen coonjeessan gaaf tokko waan jedha geessani. Alagaan akka Oromoon biyya bulchuu jiru argee jira. Addunyaan akka Oromoon biyya bulchaa jiru argee jira. Kan arguus dadhabe kan fudhachuus dadhabe Oromoo qofa jedhe. I gameessa namaa je I hayyu. What happened to my comment? I wish I see your comment. 1 second. Gizee barbaades comment inni cufama. Gizee barbaades ni mul'ata. I don't know for some reason it's why. What do I need to do? Because I need to see the comment. Comment gabbay me. Sabadde maa cufamta. Okay, comment will be up here. Mee takka barreessa. Okay, thank you. Commentii dura amman arge. Thank you. All right, okay. So amma waan isin jechuu barbaadu yeroo amma jirru kanatti ilaalchi yookaan akka sabattis akka liidarattis dhiiroo mootummaa amma angorra jiru kana wayyamoo yaada Johaar qabee dhufu yookaan ilaalcha Johaar qabee dhufu turre wayyaa waan joon isini compare godhu barbaada. Faduraan dura haalli amma guyyaa May 20 dha waan kana ka dubbanne iccitiidhaan jarri kuni faannoo fi wayyaanee fi eenyu maqaan isaanii shaabiyaan walii galanii gurmuu ijaarratanii haala itti mootummaa amma jiru kana itti jiisan irratti marii gaggeeffachaa jiru. Dubbiin nuti jennelleen uu jettee namoota hedduu rifachiistee as deebi'anii mee ragaa as kannaa jedhanii amma ragaa nu guyyaanis nu afaan jira. Wama waliin argu teenyu goonaan waan gaarii godhuu baatanis waan gaarii ulama bareeda irraa dhaabbachuun. Yoo dhaabbachuu daniitti godhanis walumaan laala. Amma garuu pointii xiyya isaa miti. Gaafa alagaan si faarsitu maal jechuu? Arraan tana obboleessi keenya Jawaar Muhammad lubbuun irraa jaalannu qabsoo akkasi qabsaawaan sabaa jabaan sun akkamwaani ilma Oromoo wajji waliin galuu dadhabee arramoo wayyaanee fi shaabiyaan walii galee akkamiin waan kana deemuu danda'ee gaafii jettu. Maaliif jennaan isin amma yeroo hedduu beeytaa namoonni hedduun afaan Amaaraa ijoolleen teenya taasirra akkanuma like fi share qofa malee akkanuma muhabbaa jaalala namaati oriitu tuni afaan Amaaraa kanas hedduu dubbisuu hin dandahanii. Tagize afaan Oromoo dhugaadha waanuma afaan Oromoo rakkoo afaan Oromoo qofa rakkoo qofatti hima. Okay, akkuma isaan Abiyyi jibban qofaaf wanni inni san post godhaa jiru. Immoo tagama Amaarinya reefun tana waan inni Abiyyi dubbise keessa mee Abiyyi ati aangoo gadhiisi akkasiin garsiifne agartaa inuma gaafaati bulchiturra mallas sirra wayyaa gize joo xiqqishoo natti ulfaatte injaamu akkasun hin jedhamu afaan Amaaraa waan ta'eef namni hedduu dubbisuun beeku. Ammas ijoolleen takka takka butamteeti ijoolleen amma dabballeen haaroonni yookaan arrabsee bulaan haaroonni kun mirqaanee gammadee utaalee akka waan Abiyyiin aangorra hin jiru kufee jira Abiyyi kutee jira nuun jaani beeytani khalee amma tokko live seene Abiyyi kutee Jawaartu kursii jala qabu jira nuun jee jechuudha. Sanuufiu maaliif kan isin kaase Abiyyiin akka nuti yaadne miti. Abiyyiin arraa miti gaafa lola hamaa san keessa tureehu nama hin jilbiifatin nama akka Mangistuu Hayilamaariyaamitti ka'ee hin cahin noo jee lakki amma booda biitti namni isinii dhiisee isinii biraa cahu hin jiru. Abadan asumatti hin du'a jee nama uniformii kaayyatee lolaaf afaan bahee jechuudha. Subhaanuma
ragaa waliin argaa jiru. Sambooda hoo misooma ragattaa namni kun miidhaan inni sabarra geessaa jiru akka nama tokkotti amma laal wanni isaan guutummaan guututti taargee godhaa jiran nama tokko isa jechuudha. Akka waan namni biraa hundi haajii ta'e noo akkasii miti lakki. Caasaan isaa gad jirtu rakkoo hamaa qabdi bulchiinsa itti dhiisaan jiran sun gaafiin qabu. Ammoo namni kun biyya ijaaruu keessatti abjuu qaba, waa ijaaruu dandeettii qaba, lolallee dandeettii qaba, waa hunda dandeettii qaba. Arra nuti yeroo Stanliin TMH kale Isaas Aforqi wajji walgahii godhatee fixatee as dhufee Geetaachoo Raddaa gaafa Tigraay Itoophiyaa maali gaafa Tigraay biyya taate arguun fedha wanni jee maali Tigraay gudditti Eritiriyaa wajjin ijaarranna jaan abdii walii galanii deemaa jiran yoo danda'an Itoophiyaa cabsanii akka duritti sani gaafiin isaanii Oromoo keessaa eenyu argannaa nama Oromoo jechuun maal jechuudha Uno akkuma arra Stanliin haasawa obboleessi keenya Jawaar Muhammad barreeffama akkasiinillee rawaaneyne mallasillee faarsuun sun sirrii miti ikonomii kana ati bilicii fi kana goota jechuudhaan afaan jarri dhagoon jechuudha isin galee maali sadarkaa kana obboleessi irratti waanyoon maali come on guys inta wanne kana sirrii miti yaa so haafe waan fedhe haa tolchu haa bareechu habooda dhuf feetu marroo tahe fedhu Jawaar tahe fedhu abbaa fedhe ya haa tolchu jenna sanii achi immoo arra Dabratsihoon immoo Zamane Kaaseeti immoo Iskandar Naggaati immoo dhiiroo eenyoo chikaachuu deemna amma karaa itti aantu tunis gaafii takka gaafii deebuu qabdu mariin amma gaggeeffamuuf deemaa jirus tokko kanuma akkamitti mootummaa kana tokko taanee jiiksinee hoo maal goona eenyurra kaayyannaa dhagaafiin jirtu sinigale so kanaaf abiyyin hanga dhufetti dhugaadha ashaaxirummaadhaan haxxeedha namichini aga isaa Moosasii keenya jaanii suuraa Moosas irraa tolfatanii wannarra kaatanii deemanitti faarsanitti ati as garagalchee achi garagalchee itti wanni godhe biyya tanatti dhugaan isinii maal ati pirezidaantii ta'uu feete takka prime minister ta'uu feenaan dhokochuu qabda you have to be hide you have to come dhokottee dhufuu qabda kaameeraa dheessuu qabda akkas jeewwadha biyyi gaaf tokko ani kaameeruman dheessaa gaaf tokko Faransaayin takka Ruwaandatti gaafa Ruwaandarra turresanii natti dhuftee Faransaayin si baafadhaa jennaan niin aaree niin lolee maaliifi ani nama biyya tana bulchuuf deemaa jiru akkamiin naan jetti jeetiin dheessuu ture je kaameera which is good maaliif namni kaameeraa ni dheessa immoo yoo immoo abjuu biyya bulchuu haa qabaattu taate waan jettullee laallachuu waan gaarii amma nuti abjuu qabna hin qabnu biyya bulchuudha abjuu qabna no hin qabnu never so kanaaf akkuma surprise amma dura nu gootan gaafa qabsoo qeeroo gaggeessinu bara 2014 hanga 18 lammaa fi abiyyi as baaftanitti reformii gootan amma hoo eenyu harkaa qabdanii gaafiidha gaafii warra gugatu kanaafillee gaafii jabduudha eenyu harkaa nu qabdan okay abiyyin ta'uu erga jettan abiyyi haa kufuu erga jettan eega Zamane Kaaseetii fi Dabratsihoon immoo Iskandar Naggaati moo Eertiraarraa nama nuu qabdan moo eenyu namni kaa'u deemtan question mee takka barreessa takka barreessa eenyu qabdan tunis gaafi amma dubbiin deemtee erga amma beeytanii lafarratti amma akkasila dabballoonni yookaan arrabsee bulaan asirra dhattaa'u kuni dhufee biyya kutee jira humaa jalan jiru jiru miti gaafa sila lolli akkasi xiixee lolli Tigraayuu darraa gahanii namichi kutin arraanta namichi kalee nooxoonaa irratti akkanatti abiyyi ja'anii simatan san immoo abiyyi lamaa jira dhagaafiin teenyamma abiyyi kami isin nutti himaa jirtan sunis gaafii takka haa ta'u ayya abiyyuma kanaa jenna maal lafaa qabdan akka reformii qabdan moo humna jabaa if duubaa qabdan moo mee maal if duubaa qabdan tunis gaafii kanaaf questionii kuni gaafii jabduudha beekadha isa big
and a strong question. Ega abiyyi gaafa kaafne alagaa wajji wal tumsine faannoo fi wayyaanee wajji wal tumsine mee eenyu achi kaayennaa dhagaafin jirtu wayyaaneen taatu ta Geetaachoo Raddaa abdii irraa murate san namni akkami abdatee isaan kana wajji guuza baha jira keenya kanaaf dhugaa wajji dhaabbachuun sirriidha dhugaa wajji malee dhaabbannu ni jennuuf kanaaf sinigale so Geetaachoo Raddaatu abdii irraa murate arra amaarri faannoon tunu bakka lama cabxee jirti aktivistiin isaanii guututti isaan balaaleffataa jira maaliif waan qay baarii jaalataniif period dubbi jiro dhumte akka amma ilaalcha khiyyatti akka yaada khiyyatti haa bulchiinsi hamaan jiraatu malee haa qaaleensi jireenya jiraatu malee bineensa nu nyaatuuf akka nutti as deemu kanarra Abiyyuu Ahmad irra wayya biyya saniif akka sabatti illee akka biyyatti illee isa harka dhibba irra wayya at least karoora qaba abjuu qaba visionii qaba wayyaanee waggaa 27 agarre rakkoo malee ifi saamuu malee wanni jechuu malee waan agarre hin beeknu nagarre nuti arra rakkoonni jirti yaani jirti garuu haa xiqqaattu haa guddattu waa tolchuu keessatti waa harka tokko misoomsaa harka tokko wanni godhuratti mootummaa amma Oromoon bulchaa jiru kana irra wayya dhibbaan dhibbatti liqimsa tana malee jiru option biraan qabna mee Abiyyirra Jawaartu wayyaa maaliin muuxannoo kamiin namni biyya bulchuu deemu waan jedhuus eeggataa tadabartees tolchaa waa ijaaraa deema gaafa biyya dhufes daran ijaaraa deema ammas hirrifatina wanni je'ina namni biyya bulchuu deemu gizee hunda dubbee isaa eeggachaa deemuu qaba biyya tanatti waan inni joollummarraa godhe saaxil baasan asitti Donald Trump isaa ta'u Obama haa ta'u uma fedhaa ta'u kuni seera kanaafuu jara keenya tombolaan lotorii nuti amma eegaa jirru dhugumaan wanni amma deemaa jiru kun yoo dhugaa taatu taate walumaan argu teenya jechuudha warri nu shakkitanis amma dhugaa arguuf teessan xiqqoo teessanii kanaaf mooraa diinaa keessa teenyee diinaa wajjin alagaa wajji walii gallee tokko taanee waan amma harkaa qabnu kana ni facaafna yoo jettan carraan isinii kana akkuma kaleessaa san daqiiqaa takka daqiiqaa lama daqiiqaa sadi carraa isinii kana lakki mootummaan Abiyyi Ahmad kuni garagaluu qaba Jawaarii fi Dabratsiyoonii fi Zammana Kaaseetii fi Iskandar Naggaa dhufanii haan bulcha yoo jettan akkamitti riifoormii kamiin istaayila kamiin ani Dabratsiyoon nu bulchanii agarree jira waan isaan nu fidan hin agarre ni mormini tana maal nu fidan maal xab nu godhan nothing Zammana Kaasee dhugaadha 4 kilo abbaa kiyyaa seenuun fedhe jaa Iskandar ani qay bahari sinirraan tuqu asuma naqi jeeti Isaayas jala hudduri rigaa jira tun hundi Isaayas jala hudduriiti Isaayas Ijipti jala rigaa jira eenyu hadiisuu fedhan biyya tana mormachuu qaba eenyu akka sabattis akka Oromoodha akka biyyattis faayidaa sirraa argachuu ta'a Oromoodha kanaafuu mormachuu qaba jechuu namni keenya dura dhaabbachuu qaba jechuu eega lukkuu miilli cabee fi re'ee sangaan irraa re'ee gaafni irraa cabee fi takka namni dhugaadha rakkoonni jira kana garuu maxxansuu siyaasaa miti so kanaafuu jara keenya jaalannes jibbines wanti nuti dhiyoo tana jenne dhiibbattee dhufte nu dhugoomaa jirti yes nu dhugoomaa jirti duraan waan gaarii daleene jirra amma wal jalaa dhaabbannaa jechuudha wanni amma itti deemnu kun tumsi nuti diinaa wajjin mooraa diinaa keessa dhaabbannee asii harru kun akkuma dubbii leencoon jeessan nu harka tahaa jirti jechuudha gaafa alagaan harka sii tumte gaafa alagaan waan keesheer sii goote istaanliifaan gaafa si faarsan wahii jira dibbee gama duubaatiin tumaa jirtan takkaa hoo ati immoo afaan si kaayuuf dibbee sii tumaa jiran jechuudha harka sii tuman maaliif Oromoon cabsan jechuudha garuu amma wanni nama gammachiisu wanni amma social media kanarratti harka tumuu fi dibbee tumus
ijoollee hubannoo siyaasaa hin qabne ijoollee qacalee ijoollee waan takka hin beekne ijoollee yoo ati ammaan tan abiyyi kutee jireetten dhugaadha abiyyi kutee jira jee asirra dhufee sooshaal miidiyaa irratti abiyyi kutee jiraa siin jedha abiyyiin gaafa maskaram soddomaa sanii kagaaf sanii kutin arranii kut akkamiin naan jetta abbaa kiyya bararra namichi ikonomikaali waa hundaanuu jajjabaatee deemaa jira bar sigala soo kanaafuu jara keenya jaalannes jibbines amma yeroo tanatti wanni nu baasus wanni nuti godhuu qabnus malaamariidhaan kaambii alagaa san achuma dhiifne kaambii teenyatti as dacha'u akkasanii tokko barreessa namni yaada kannachuu feetan I give you a chance daqiiqaa 3 namoota 5 yookaan nama 6 fin carraa kan yaada dabarfachuu feetan takka barreessa yookaan natti ergadha I will make you join all right gana qabsoon hin geenye gana amma jalqabnee jira warra qabsoon amma jalqabde shaabiyaa wajji dhaabbannee yeroo tanatti mootummaa amma dhaabbachaa jiru kana mootummaa amma biyya ijaarachaa jiru kana mootummaa akka empire kushiftootti ijaaraa jiru kana mootummaa ifbira kutee qay bahar gaafachaa jiru bahara diimaa gaafachaa jiru kana jiisinaa jette wayyaanee fi faannoo fi shaabiyaan oromoo yoo mooraa tan keessa dhaabbannee waliin dhagaa itti asarra jettan nutti hima waliin dhagaa itti har'a garuu eenyu lafaanuu qabdan abiyyi kaasu dura yaa so akkasanii jara keenya akkuma obboleessi keenya Jawaar Mahammad Fayyaa hadahuu gaafa qalbii qabu san Abiy Ahmadiif waggaa 5 dabalee fi jira akka jeesanii nutillee waggaa 15 Abiyyiif dabalee jira waggaa 5 dabalee fi jira jeemee inni nuti immoo 15 dabalee fi jira haa bulchu haa ijaaru gaafa lafa qabsiise gaafa waa hunda lafa qabsiise san booda namni karaa dimokiraasiitiin karaa biyya wanni godhu aangoo irraa fuudhu san gaasan carraa kan namaaf jechuu nama sani alammoo akkanumatti dirree qullaa alagaa wajji tumsine mootummaa kana garagalchinaa lakki mistake lamatti hin deebin rakkanne waan daabboo san adda kutannee jiraanneetuma biyyatan akkuma harkaa qabnu oofachuu tura nu baasa malee biyyatan alagaa wajji walii gallee carraan kanninuuf zamane kaasee faadhaaf carraan kannin never akkasanii fayyaanaataa waan hojii turtaniif hedduun isin galatoonfadhaa kanaafi qabsoon guyyaan silaa sanbanne as deemaa jira hiriirri guddaan marsariitiidhaan gaggeeffamaa jiru keessaa dhaabbannaan oromoon waan gaarii lakkii jettanii itti fufnaanis waan gaarii nutis qophoonee isineen guyyaa dilbataa jechuudha yoo rabbi jedhe achiin nu haa gahu kana achi waan qabnu harkaa wallaallee waan qabnee gadhiisnu wallaallee iigoo mataa keenyaa iigoo dhuunfaa keenyaatiif wal facaasuu qabna jettanii warri cahaa jirtan jabaadha